من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Mee warri jalaa kun gaafii yoo qaqqabaatan ta'e, Abdul Hakiim faan harka baatu jiran ol baasa. Amma takka lama bootaa kenna. Meetingii seena. Warri kana moo kanuma bara. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sagaleen kun jiru, ustaaz. Jabaadhu, nurraa nafini. Yaa jabaa jabduu nu qabdee, jabaadhu nurraa nafini. Yoo mala kee taate malee nu dhibe kunoo mallini. Ilaahii mootii kaaliqaa, rakkoo keenya nuuf laalika. Ilaahii mootii kaaliqaa, rakkoo keenya nuuf laalika. Allahu Rabbii ahada. Allahu Rabbii ahada. Allahu Rabbii ahada. Allahu Rabbii ahada. Obboleewwan keenya hundaa, yaa Rabbi guutuu muraada. Obboleewwan keenya hundaa, yaa Rabbi guutuu muraada. Yaa Rabbi, hoggaan si kadhu nin booya malee hin taphadhu. Yaa Rahmaan, hoggaan si kadhu nin booya malee hin taphadhu. Ulaa kee duraa nun kaasii nangaa waan barbaadu ergadhu. Ulaa kee duraa nan kaasii nangaa waan barbaadu ergadhu. Haajaan koo tokko lamaami, lakkaa'ee wayii fixaami. Haajaan koo tokko lamaami, lakkaa'ee wayii fixaami. Yaa beekaa sirraan beekami, abdadhee sumaan eegami. Yaa beekaa sirraan beekami, abdadhee sumaan eegami. Ah. Allahu Allah ilahi, Allahu Allah ilahi, Allahu Allah ilahi, Allahu Allah ilahi. Si kadhaa jirraa nagartaa, nuuf taqabbalii du'aayi. Si kadhaa jirraa nagartaa, nuuf taqabbalii du'aayi. Ah. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Muraada keessa Rabbi isin haa guutu. Isin hundaa muraada keessa, yaada keessa, muraada keessan dhokataasaa, mul'ataasaa, xiqqaasaa, guddaasaa, Rabbi muraada kan kee Rabbi si haa guutu. Obboleessa kiyyaa, haajaan qaba jettu, haajaa kee Rabbi si haa baasu. Haajaa kan kee dhokataasa, mul'ataasa, Rabbi si haa baasu. Obboleettii kiyyaa, aalii kiyyaa hidhaa jiran jettu, hidhaa Rabbi si haa baasu. Namni faamii si jabaatte, Rabbi si balaafisu. Namni dheebuu quraanaa qabdu, dheebuu Rabbi si haa baasu. Namni dheebuu ilmii qabdu, dheebuu Rabbi si haa baasu. Yaa nama dheebuu quraanaa qabdu, yaa nama quraanaa wal faamuu dadhabdee, quraanaa wal simachuu dadhabdee. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi naa laaffisi. يا إذا أراد أن يقول له كن فيكون، يا إذا أراد أن يقول له كن فيكون. يا ربي يا ربتنا لافسي ابن دندس، يا ربي، يا الله. Yaa nama dhibdeen qaamaa si jiru, yaa nama dhibdeen qalbii si jiru, yaa nama dhibdeen qaamaa si jiru, yaa nama dhibdeen qalbii si jiru, yaa nama qaama dhukkubsattu, yaa nama kalee dhukkubsattu, yaa nama coggarraa dhukkubsattu, yaa nama mataa dhukkubsattu, yaa nama giffii dhukkubsattu, yaa nama garaa, miila, qaama, qalbii dhukkubsattu, fayyaa bareeddu Rabbi siif haa kennu. Yaa nama mataan si dhukkubu, buloonii mataa keetti Rabbi siif haa deebisu. Yaa Aziizuu, yaa Gafuuru, amiin. Yaada kee hammii. Yaada kee huznii isaa Rabbi si haa baasu. Namni ibiddi kan kee jabaadha. Rabbi najaa nu baasi. Ibiddi kan kee jabaadha. Rabbi najaa nu baasi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa Rabbi, ibiddatti guyyaa boru qaamni keenya hin dandeessu, yaa Rabbi kiyya. Yaa Rabbi, qaamni keenya hin dandeessu ibiddatti jahannamsa, yaa Rabbi kiyya, yaa Allah. Fitnaa qabrii keessa, yaa Rabbi keenya. Yaa Rabbi, cinqaa duuburu, yaa Rabbi keenya. Addunyaan gabaabduudha, addunyaan gabaabduudha, addunyaan gabaabduudha. Yaa Rabbi keenya, akiraa keenya, akibaa keenya, yaa Rabbi nuu bareechi. Gaafa galtisaa gahe nama laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah jedhe guyyaa boruu gaaddisa arshii rahmaan san warra waliin taa'u Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi kiyya, aalii nurraa deemte ichi jirtu, yaa Rabbiitii araaramiif. Yaa nama abboon kee ichi jiru, yaa nama ummiin kee ichi jirtu, yaa nama aaliin kee ichi jiru, aalii keenya ichi jiru, Rabbi nuuf haa araaramu. Yaa Rabbi araaramii fi, Kaaliqa araaramii fi, yaa Rabbi araaramii fi. Rabbiin zalaalam jiraataan sun niin jaaladhaa hoggaa je'ee ibse. Laali mee kabajaadhaa nama gama toobbaa isa gama Rabbii deebi'u laal. Kabajaa guddaa kana qabdi jechuudha toobbaa gama isaa deebi'uun. Kafalee matuma kee fayyadu wajjin. Matuma kee sii galee yoo toobbaa dhiiftee matuma kee miita. Yoo toobbattee hoo matuma kee fayyadde jechuudha. Nama yeroo hundaa'u gama isaa deebi'u Rabbi nu haa taasisu wallaahi. Tanaaf ammas maal ja'anii Aadam salawaatullaahi wasalaamu alayhi yaa Rabbi jee jaan inni akka jechuudha, ati yaa Rabbi ati maali jennaan, sallatta alayya ibiliisa, ibiliisa kana narra moosiftee jirtaa jee jaan Nabiyyallah Aadam alayhi salaam, abbaan keenya jechuudha. Ani hin danda'u isa ofirraa dhorkuu illaa bika, siin yoo taate malee jaan. Yoo siin taate malee ani ibiliisa ja'anii abbaan keenya Aadam alayhi salaam lafa kaanii jaan. Seenaa dheertuu haasawe. Nabiyya Aadam alayhi salaam. Rabbiilleen deebisee deebisaa kanneef. Naatu sii tiisa jeen ilmaan kee. Maalirraa jennaan, kunoo shayxaanarraa siifin tiisa. Ammaas hiriyyaa hamaarraa siifin tiisa. Qaala yaa Rabbi zidnii. Yaa Rabbi, ammallee itti naa dabali meeta biraa. Akkaan natti toltee jirti wanni tun jeen. Qaala alhasanatu bi ashri amsaalihaa. Toltuun takka ammaa darajaa dachaa 10n sii galata galfamuu sii dabaleetiin jira jeen. Ammaas itti si dabale maali jennaan, Rabbiin hoggaa ati dilii dale takkuma sii qabuu sii dabaleetiin jira jeen. Qaala yaa Rabbi zidnii. Yaa Rabbi naa dabalii ammaas jeen. Bakki nuti yaanuuf tana laa sii galee. Yaa Rabbi ammallee naa dabalii jeen Nabiyyallah Adam alayhi salaam. Hoggaa kana maal jeen Rabbiin? Attoobatum, toobaadha maqbuulatan, qeebalamtuu taate kunoo sii dabaleetiin jira jeen. Maa daamati ruuhu fil jasadi. Waan ruuhiin jasada keessa jirtuun yoo toobaa gama isaa deebite toobaa sirraa qeebalu itti sii dabaleetiin jira. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Wallahi Rabbi akkanaa qabna laa. Hanga ruuhii tee keessa, jasada kee keessa ruuhiin tee jirtuun toobaa sirraa qeebaluu sii dabaleetiin jira yaa Nabiyyallah Adamii alayhi salaam. Rabbi kana jeen jechuun Nabiyyallah Adamii laa. Unzur, laalime bareedummina akkasuma ammallee wallaahi waan Rabbiin fadilirraa nurratti ol ilaalime. Tanaaf wa in ta'udduu ni'matallaahi laa tuhsuhaa, Rabbiin nun jiru san dhuguma jechuudha. Ammaas maal jeen Nabiyyallah Adam alayhi salaam? Hin dhaabbannee bar. Qaala yaa Rabbi zidnii, yaa Rabbi itti naa dabalen mallee. Qul yaa ibaadiya allaziina asrafuu alaa anfusihim. Jee yaa Nabiyyallah Muhammad. Yaa gabroottan koo warreen daangaa darbe maaliin lubbuu isaa dilii dalaguudha waan adda addaatiin. Kan lubbuu isaa irratti daangaa darbe laa taqnatuu min rahmatillah. Wallaahi quraana kana keessaa jaan wanni akka ayata kanaa nama gammachiisu hin jiru jaan. Wanni akka ayata kanaadhaa gaariidhaan jiru jaan. Ayanni hundinuu gaariidha. Ayanni hundinuu bareedaadha. Laakiin ammoo warra qalbiin isaa cabxee bahara dilii keessa seeneef warra sii galee rabbiin dhiifama naani godhaa jee yaaddawaa jiruuf ayanni kun akkaan gaariidha jechuudha. Maali jenna kunoo yaa gabroottan koo allaziina asrafuu ala anfusihim warreen daangaa darbe lubbuu ifirratti laa taqnatuu min rahmatillah. Abdiin murinaa garaa muratinaa rahmata rabbirraa. Rahmanni rabbii bal'aadha. Inna Allaha yaghfiru dhunuub. Rabbiin badi balleeysaa namaaf dhiifama godha. Hunda siitu. Tanaaf gama rabbii deebi'aa toobaa gaafadhaahi jechuu bara. Laal. Gaafa ati bahara keessa kuttee bahara keessa seentees rabbi akkanatti si deebisee nama jajjabeessa laal. Namni kan rabbi hin jiru jechuudha. Nuti yoo ree haaluma kanaan rabbii keenyarraa fagaanna. Wallahi fagaachuu hin qabnu. Waan feene yoo dalaynes gama rabbii keenyaa dhiyaanne yaa rabbii kiyya dhiifama naa godhi. An badi balleessaa qaba. Yaa rabbi ati toobbaa sumaan namarraa qeebalaa yaa rabbi naa qeebalii jennee kadhachuun akka nurratti dirqama jechuudha. Ammas maal jaan? Waashiyyiin anna waashiyyan qaatila Hamzata amin nabi sallallahu alaihi wasallam waashiyyiin beekamaadha. Hamzaa Abdul Muttalib adeera ergama rabbii salawaatu rabbii wasalaamu alaihi isaatu ajjeese. Waashiyyiin jechuu. Hoggaa kanaa makkarraa ka'ee inni uriidu an aslimaa jee islaamoon fadhaa jee. Garuu immoo walaakin yamna'unii anil islaami aayatan min alqur'aan. Garuu immoo islaaminaa kan na dhorkitii jee waashiyyiin. Aayata qur'aana irraa taateetu na dhorkaa jee waashiyyiin. Waashiyyii kana jaabar. Hamza ajjeese jechuudha. Hamza Abdul Muttalib. Radiyallahu anhu ardaa. Ee. Hoggaa kana aayanni kun maali jennaan wahiya qawluu ta'ala. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. آية جوخن سلامنا كان دوركاجي. Namni waan kana dalage ilaal warra rabbi hojii waan yaammatiin ilaahii biraa kan lubbuu rabbi haraam godhin ajjeesin kan sagaggaalin kana jedhe namni ammoo waan kana dalage rabbiin ibidda akka seenu lafa kaaye jechuudha. Ibidda kana qunnamuu ta'a jee rabbi lafa kaaye. Hoggaa kana maal jee waashiyyiin? Wa inni qad fa'altu haazii lashiyaa salaasatu. Fahal lii min tawbatiin jee. Waan rabbiin jiru sadeen kana hundaa waan hojjedheetiin jira jee waashiyyiin. Toobarraa dhiiroo anumaafuu ni jirtii jee. Waan sadeen kana hundaa rabbitti waan rabbiin warra waan rabbitti waan qixxeessin inni rabbi jee kanallee an rabbittis waa qixxeessee jira. Lubbuu rabbiin hin ajjeesinaa jedhee lafa kaayillee ajjeeseetiin jira. Jee lafa kaayi waashiyyiin jechuudha. Faalmiin tooba toobarra naani jira jee. Hoggaa kana fanazalat haazihil aayatu aayanni kun buute maas illaa man taaba wa amana wa amila amalan saaliha faulaa'ika yubaddilu llaahu sayyi'aatihim hasanaa. Rabbi akkana jee lafa kaaye lal. Aayanni kun ammas dhuftee duubaan gixxim goote sii galeettee. Ya, nuti warra akkas dalageessan jannee bichi hin dhiifnu je illaa je rabbiin illaa man taaba warra toobaa deebi'e malee je waan kana hojjetee toobaa yoo deebi'e malee eegasii waa amila amalan saaliha. Dalagaa gaarii dalage malee. Faulaa'ika umruma keessan Rabbiin hamtuu isaanii toltu jijjiiraafi je gaafa ati akkasitti duubaan dalayde jechuudha. Hoggaa kana fakataba bizaalika ilaa waashiyyiin. Waan kana waashiyyi barreeffame. Fakataba ilayhi innis ni barreesse. Ayata kana keessatti sharxii jira je. Waashiyyiin jechuudha. Ayata kana keessa sharxii jira. Sharxiin tamtu jira jennaan naam sharxii jira. Sharxiin tamtu jira jennaan dalagaa gaarii dalaguudha. Toobbattee hafuu osoo hin taane dalagaa gaarii dalaguudha. Dhiiroo walaa adrii ani hin beeku jee hal aqdiru alal amali saalihi am laa dalagaa gaarii irratti humna niin qaba moo dalagaa gaarii hojjechuu irratti niin danda'a moo hin danda'u hin beeku jaallaan waashii. Ammas dalagaa gaarii dhiiroo walitti dhaabbadhee hojjechuu niin danda'a waan jedhamu tokko waashiyyii keesseen anniin balleessa dogongoruun mala namni yeroo hunda dalagaa toltuu irra jiraachuu niin danda'a sharxii lafa kaa'e aayanni kuni jee. Hoggaa kan ammaas aayanni biraa bu'ee jaan. Aayanni biraa kun fanazala qawlullaahi ta'ala. Inna Allaha laa yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru maa duuna dhaalika liman yashaa'u. Rabbi lafa kaa'e aayata kana jechuudha. Ammaas asitti dhaabbate ammaas waashiyyiin si galee. Aayanni biraa ammaas duubaan dhufe. Rabbiin waa hundaaf ni araarama. Wanni hin araaramne bichiin shirkii isa qixxeessuu bichiidha. Yoo gama isaa dhayxe. Wayaghfiru maa duuna zaalika liman yashaa'u. Sanii ala immoo Rabbiin waan fadheewu waan sanii gadii hundaa'uun abbaa fadheef dhiifama ni godha. Rabbiin lafa kaa'e ammaas. Laal. Waashiin duraa wani shartiin isaadha. Shartiin aayata ka duraa suni toltuu dalaguudha jee. Dhiiroon toltuu dalaguu tana numaan danda'a fir keessa yaade. San booda Rabbiin garagalee nama shirkii dalage malee kaan Rabbiin dhiifama ni godhaafi jee lafa kaa'e Rabbiin. Hoggaa kana waashiyyiin aayata kana ammaas gama isaa barreessan. Falam yajid fiihaa sharxan. Hoggaa kana jaan sharti takka illee hin agarre jaan waashiyyiin. Faqadima almadiinata madiinaa dhufeetti waaslamaa. Akkasi islaaminaa qabatee jaan Allahu akbar. Masha Allah wallahi. Islaaminaa akkasi lafaa kaasee fudhatee jaan. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. San booda irra fokkotaa namaadha nama na annabiyyiidha je'eef yaamaa ture. Musaylamatul Kazzaabii namni ajjeese waashiyyiidha jechuudha la. Namni islaaminaa keessatti nama badaa fi nama tolaa islaaminaa keessatti nama tolaa tokko ajjeese akkasuma ammallee nama hamaas ajjeese waashiyyiidha jechuudha. Haala saniin Rabbi islaaminaa isaaf kenne ijaan waashiyyii kana laal. Anaa fi ati horee eessa jirrame? Rabbi akkanatti tooba irratti nu yaamu kana shirkii waan hin ta'in waa hundaa'u dhiifamaan godha jiru kana siile lima yashaa'u abbaa fedheef jechuudha. Eessarraa jirra nuti yoome? Nabiyyallaa Muhammad alayhi salaam jedhan namni wayii Abdurrahmaan namni jedhamu Abdurrahmaan Sulaymiyyi namni jedhamu naaf himee jedhan abbaan kiyya. Gaaf tokko niin taa'ee jedhan orma tokko warra sahaabaa nabiyyallaa Muhammadii wajjin alayhi salaam bil Madiina Madiinatti. Faqaala rajulun minhum samiitu rasuulullahi sallallahu yaquul man taaba qabla mawtihi binisfi yawmin taaba Allahu alayhi. Nabiyyallaa Muhammad alayhi salaam isa akkana je'uun dhagee jee jedhan. Maali jennaan namni toobate walqixa guyyaasaa haala du'u deemuun sii galee zawma boodaa'u jechuu. Taaba Allahu alayhi. Rabbiin toobaa irraa qeebalaa irra deebi'aa jaallaal. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Rabbi toobaa akkana sirraa fuudha laal. Hoggaa kana maal jennaan? Qultu anta samiita Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam yaquulu. Qaala naam. Ati ergamaa Rabbii isaa akkana jedhu dhageesse jennaan. Ee naam. Hoggaa kana fakkaala rajulun aakhar gurbaan biraatu ni je'u. Samiitu Rasuula yaquulu. Man taaba qabla mawtii bisa'aatiin taaba Allahu alayhi. Namni du'a isaa duratti za'aatii takkaan dura toobate. Rabbi toobaa isaarraa qeebala kajoo ammas gurbaan biraa je'u ammas haaretti. Hoggaa kana ammas waqaala aakharun kabiraan ni je'ammas samiitu Rasuula yaquulu. Ergamaa Rabbiitiin dhageessaa jiru. Man taaba namni toobate je'e. Maaliin duratti? Osoonii fi lubbuun saadhaa kokkee. Tana keessa sii galee. Ol siixee lubbuun jalarraa ol baati. Kokkee haala geesseen isaa jirtu namni tawbate Rabbiin irraa qeebalaa. Akkasitti xumuran jechu sahaabaan laal. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rabbi yeroo hundaa'u tawbaa sirraa qeebalaadha. Halkan Rabbi guyyaa harkan harka banee namni guyyaa dilaawe akka tawbatu jecha banaa godha Rabbi. Guyyaallee akkasuma jechuu. Halkan tawbate. Akkanii fi Rabbi irra tawbaa gama isaa deebi'ee araarama gaafatu jecha. Anaa fi ati hoo maal keessa jirrame? Namni toobaa gisee waa balleessine hoo gama isaa deebi'aa jira dhiiroo. Ifaa laallu obboleeyyan Islaamaa. Maal jedhan ammaas qaala Allahu ta'ala Rabbiin ni jee jedhan hadiisa al-Qudsii keessatti. Gabrichi tokko ni dilaawaa. Fayastaghfirunii araarama na gaafateeti faaghfiru lahu isaafin araarama. Summa ya'uudu eegana ammas deebi'ee dilit deebi'a. Eeganaa deebi'ee araarama na gaafate isaafin araarama godha. Rabbi haa toluuf sii galee. Haaluma kana keessa fufanini sii galee. Ni balleessaa toobaa deebi'a laakiin ammoo toobaa badii san irratti hin hafu jechuudha. Hoggaa kana Rabbi maal jaa jennaan ashhidukum yaa malaayikatii ragaa godhe Rabbi malaayikaa laal annii qad kafartu lahu ani isaaf araarama godheetiin jira ragaa naa tahaa jaan Rabbi. Ati gabrichi akkam keessa jirta mee ati yoo gabritti akkam keessa jirta gabritti yoo waa balleessite gama Rabbi hin deebine moo naaf ati yoo gabricha yoo waa balleesse gama Rabbi hin deebine dhiiroo akkamii haalaan obboleeyyan islaamaa namni waan balleessine hin jiru garuu ammoo toobaa deebi'uu dhabuun akkaan nu miiti akhiratti illee akhiraatee si balleessiti jechuu kanaafuu akkaan itti jabaachuu qabnaa jaan namni mukeessi namni jaamu tokko qaala ni jee kaana rajulun mimman kaana qablakum jaan gurbaa tokko ta'ee jaa warra isin durarraa Gurbaan kun maal jennaan yaamalu ni dalagaa maal dalaga jennaan bil maasi maasiyaa dalagaa jedhan fabeeynamaa huwa osuma maasiyaa kanarra jiruuti guyyaa tokko deemee jedhan maaliif jennaan is tafakkara fi maa salafaa jedhan waan darbe kana hundaa'uu tafakkura godhuuf jecha deemee jaallaal gurbaan kun dilirraa waan balleessee darbe kana hundaa'uu tafakkura godhuudhaaf itti yaadii jechuu qalbii keessa gabbuutee bara irra nuti yoo duniyaa dhabne ni boonya sii galee yoo nii fi waa rakkanne ni boonya yoo dhukkubsanne ni boonya eenyutu mee yaa rabbii kiyya diliin balleessa hundaa'u dhiifama naa godhi jee boo'u mee eenyutu jira imimmaan rabbii jecha buufu mee eenyutu jira mee qalbiin keenya baay'ee nu goggoydee jirti wallaahi akkaan akkaan wanni akkaan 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 nuti irraa iftiisuu qabnu qalbii goggogina irraa wanni qalbii nama goggoysarraa hirriiba guddisuu nyaata guddisuu wanni akkana kanaa kun hundinuu waan qalbii nama goggoysarraa beekadhaa waan daguu nama fidarraa jechuudha. Hoggaa kana maal jee jennaan gurbaan waan darbe kana laaluuf deeme jennaan. Yaa Rabbi dhiifama naa godhii jee gaafatee jaan tara sadi kas jee. Hoggaa kana Rabbiin hogguma san isa dhaqqabee fakafara Allahu lahu Rabbii dhiifama isaaf godhe jechuudha. Insha Allah Rabbiin nu hundaa'u nama toobaa irraa qeebalu Rabbiin nu haa taasisu. Waa hedduutu jira inshallah seenaa kana dhaabne warra toobaa inshallah ta nabiyya Ibrahim illee alayhi salaam itti deebina nabiyya Ibrahim illee as keessatti wayi qaban inshallah silkiin tiyyallee barsantii muraasatti gad deebiftee jirti inshallah tanaaf yaadaa muraada keessan hundaa'u rabbi isin haa guutu nama yeroo hundaa'u toobaa gama isaa deebu rabbi nu haa taasisu nama yeroo hundaa'u gama rabbii dhiyaatu rabbi nu haa taasisu gama rabbii dhiyaachuun darajaa qabdi Wallahi qadirii qabdi nama yeroo hundaa'u gama isaa dhiyaatu rabbi nu haa taasisu silkiin tiyya barsantii afur naa jirti wallahi inshallah rabbana atinaa fi dunyaa sanatan wa fil aakhirati sanatan wa qina adhaaban naar yaadaa muraada keessan hundaa'u rabbi isinii haa guutu bakka yaaddanii ol gahu qooda keessan rabbi isinii haa taasisu namuu wallahi waan yaadde hunda keessatti milkaa'u bakka yaadde hunda gahu qooda kee rabbi isin haa taasisu nu hundatti toobaa rabbi haa urgeessu. Nu hundatti toobaa Rabbi haa mi'eessu. Nu hundinuu beekadhu sii galee. Namni asirra jiru kun hundinuu dilaawoodha sii galee. Silaa diliin teenya miila baaftee sii galee nu bira deemtu yoo taate, wallaahi wallaahi ajaa'isiidhaa namni nu cinaa deemuu danda'u hin jiru jechuu. Rabbi waa hedduu nu sattare. Dilii ati dalaydu si sattara Rabbiin, namas hin mul'isu. Alhamdulillah ja'i. Akkasii wajjin kan namas hin mul'ifne, yaa gabrittii tiyya, yaa gabricha kiyya, gama kiyyas deebi'i jaalal. Si galee nam tokko fidii bar sila arra namni addunyaa kanarratti yoo ati waa balleesse ragaa si barbaada. Rabbi ragaa fidi siin hin jiru. Qomuma kee teessee, yaa Rabbii kiyya, balleessi ani. Waan akkanaa fi akkanaatiin dalage, yaa Rabbii kiyya. Yoo ati dhiifama naa goote malee an karaan ittiin ba'u hin qabu. Huleen ittiin ba'u takka illee hin qabu. Azaaba kee jala najaa akkaan itti ba'u hin qabu. Azaabni kee laalaansaa hamaadha. Gubaan saadhaa hamaadha. Jannanni kee yoo argame immoo baay'ee nu hundinuu ni hawwinaafi jettee lafa if keessee. Bar if masakkaruudha, namni tokko hoggaa waa balleesse. Masakkaruun baay'ee gaariidha. Haala saniin lafa if keenyee Rabbi keenya toobaa gama isaa deebinee haa gaafannu inshaallah. Saniif Rabbi nama toobaa irraa qeebale Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi, badi balleessaa teenya hundarraa nama toobaa gama kee deebi'u yaa Rabbi nu taasisi. Nu hundinuu balleessuudha, yaa Rabbi dhiifama nuuf godhi. Waan balleessine hundaa yaa Rabbi araaramaa kee wallahi si gaafanna. Yaa Rabbi, ati nurraa qeebali. Yaa Rabbi, nama toobaa irraa ol fuute yaa Rabbi nu taasisi. Inshaallah Rabbi yaada muraada keessan isinii haa guutu. Warri natti aartan, warri sagantaa isinii dheereessee, ustaazota taatus sumayyoo taatus, inshaallah warri nama uffatan haasawaa keessatti illee yoon xiqqisho illee isin tuqee wanni akka malee yoo jiraatte, inshaallah afwan, dhiifama guddaa naa godhaa jechuu barbaada. Inshaallah sagantaan dheerattee silkiin tiyyaa sifaa fixu wajjin karatti goolabee, inshaallah yoo Rabbi jee, Rabbi nagaa fayyaadhaan nu haa jiraachisu. Inshaallah boru walitti deebina yoo Rabbi jee, inshaallah. Akkasii, wabillahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Dhiifama naa godha inshaallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.